Arsenaaliin gadi hin dhiisu, yoomiyyuu waan dhalateetu dhalata malee ani Arsenaalidha. North London foreveridha jettee kan dubbatte Maakush irra deebitee daqiiqaa muraasa booda kan dubbatteedha. Kanaaf yaa Maakush irra deebitee na offolchaa jettee jirti. Hundi keessanuu kan beekamtu ta'e gaazexeessaan Muraad Sabaa ergaalee garaagaraa maddisiisaa jira. Akkasuma waa'ee CR7 Maakuush gara Baarseloonaa deemaa jirti. Laaligaa keessaa Baarseloonaa deeggaraa sababa Laamin Yamaalii jettiiti jirti. Yaa Maakuush Arsenaaliin gadi dhiisuu fi jettee erga dubbattee booda ani gonkumaa Arsenaaliin gadi dhiisu, North London foreveridha. Arsenaal deemtota gooliigaan isaanii Deevid Raajaadha. Ittistoon Ben Whiteidha. Waaliyaam Saalibaadha. Gabriel Magalhãesdha. Ricardo Calafioriidha. Ani kanneen deeggaruudhaaf qophii mara xumuree jira. Ani Arsenaalidha jettiiti jirte. Yaa Dhaggeeffatu Baarsaa wanti deeggaru deemu tokkoffaa confidenceiin isaa. Confidenceiin ani of ta'uu qofan fedha. Ani Leeminii Yaamaan qofa ta'uu barbaada jecha jedhuu fi akkasuma immoo uummata keenya Falisxiiniif sagalee waan ta'eef በጣም ነው ደስ ያለኝ፣ ወደድኩት። Yeroo ammaa kana maakiin tokkoffaa Laamin Yaamaal mucaa quuqama namaa qabudha. Quuqama sababummaa qabudha. Kanaaf confidence isaa, ofitti amanamummaa isaa, jagnummaa isaa nama quuqamudha waan ta'eef sababa kanaaf gara Baarseloonaa imale jettiiti jirti. Dubbii maakirraa maddeedha. Maakush akkan. Kanaaf Muraa gabaas uummataaf ba'uu duratti. Tole. Amma ba'uu heddaarra. Maakush ba'uufi. Waan gabaastee jiraate gabaasee tokko ba'uu. Ayyee. Yeroo ammaa kana waancaan barkumee bara 2026 haala addaatiin adeemsifamaa jira. Biyyoonni garaagaraa wal morkataa jiru. Deeggartoonni uffata ofirraa baasanii laphee isaanii tumaa jiru. Laphee isaanii hargufaa jiru. Dirreen hollataa jirti. Taphattoonnis lugaama hiikkatanii dirree keessa saggaaraa jiru. Garbaamaa jiru. Waancaa addunyaa bara 2026 Meeksikoo, Kanaadaa, Ameerikaan qopheessite eenyutu injifata? Ani garuu Faransaayidha. Faransaayidha. Garuu osoo Morookoon injifatteellee carraa gaarii nan hawwaafe, garuu Morookoon waan injifattu natti hin fakkaatu. Garuu Faransaayif immoo carraa gaarii hawwaa. Faransaay taphattoota urjii qabamaa badhaasa Ballon d'Or bara keessa jira. Waaliyaam Saalibaa taphataa urjii sarara ittisaa Arsenaal keessatti goobana kaasee goobanee isatu keessa jira. Faransaayif immoo carraa gaarii hawwaa. Taphattoota jira. Keelolii jira. Taphataa Bayern Har'a commentiitiin saaqee kan barreessedha. Taabba follow godhaa ka family. Warri Muraad Saba follow goone follow godhaa. Okay, networkiin si qabaa jira, in sirreessa. Of course Faransaay Morocco taphaarraa adeemsifamu irratti Moroccoon Afrikaa bakka buutee Afrikaan guyyaadhaa hiree isheetti kan murteeffattudha. Afrikaan ni galtii moo hin galtu walumaan ilaallaa. Afrikaadhaaf immoo carraa gaarii hawwaa. Garuu Faransaay tapha kilaboota lachiinuu baay'ee jaaladha. Walitti dhufanii jiranii. Eenyu akka injifatu wachumaan ilaallaa. Yaa. Guyyaarraa mana Maakii yookiin Shugguxii Oromoo jedhamtee kan beekamtu, intala cimtuu fi jabduu kan taate ci argamne gaazexeessaa Muraad Sabaasaa bal'aa deemsaa kan jirudha. Namni isa jaallatan, mana Maakii warri jaallatan, osoo ani hin bahin dafaati followersii 1000 galcha. Eshi dhagaa rabbii akkas godha. Guys, mee warri kubbaa hin laale lakkoofsa tokko barreessaa. Warra maalirraa akka haasa'uuf jiru isin galaa hin jirre lakkoofsa tokko barreessaa. Maagush, namni kubbaa miilaa ilaalle jira sila. An namni kubbaa miilaa hin laalle sammuu waan fayyaa qabdu natti fakkaatu. Yeroo abbaa kana Maakiin ergaa jajjaba tokko maddiisti jirti. Jireenya waa'ee namaa naasa'u, jireenya namaa jala deemu, bakka si galee jireenya isaa keessatti illee successii nama ta'edha, si galee miti. Warra kubbaa hin laale qofa haa hiraar hiraar hiraar. Wallahi kubbaa laaluun ጭንቅላታችሁን እንዲሰራ ነው የሚያደርገው። Laala kubbaa, ispoortii deeggaraa. Maakiin yeroo ammaa kana ispoortii deeggaruu qabnaa, leellisuu qabnaa. Akkasuma namni kubbaa miilaa ilaalu jireenya isaallee akkuma kubbaatti dhiitaa, akkuma kubbaatti qilleensarra rukutaa success ta'aa. Jireenyi isaa guutuu fi ta'aa jettee kan dubbatte Maakitu daqiiqaa muraasa duraa kan dubbattedha. Yaa dhugaa rabbi, yaa isin galuu qaba, isin galee. Akkas. Madda olaa inboxii ilaali. Yaa Maakush. Guys, follow tolchaa, mucaa kun jabaadha wallahi. Ati waan sabaa bari kubbaa guyyarraa bar gabaasaa bar kubbaa maaliif isa maddii deemtee waliin haasawaa ni jiraami, waliin haasawaa gaggeessuu akka uummatatti jaratti Amaaraa san argitee, eenyu maqaan isaa, qalcha beekamaa san, nam sadi ta'anii akkasitti irraa dubbataa jechuun waa'ee daanyaa, waa'ee taphattootaa ምናምን, aqwaamiin isaanii akkamii ምናምን jettanii akkasitti maaliif hin seenne isa bira? Har'ima seenaa wajjin waan yeroo taphni dhumatu fa'aa dhufnee fa'aa yaada waliin majijjiirra, Maakush. Ani ni beektaa, gis takka takka kubbaa kana osuma laaluti warroota kubbaarraa haasa'u natti tola. Ga'iin walumaa yeroo hundaa akkasumatti. Ani amma kubbaa kana osoo laaluu fa'aa warra kubbaarraa yaada fa'aa kannatu kubbaan kun gizee taphatan. Galatoomii, madda olaa. Namoonni akkasii das na jaasii galee. Kubbaa mi'eessan jechuudha? jechuun warri kubbaa osoo laalu waa'ee kubbaarraa xiinxalaa kubbaa haasa'u, kubbaa tapha san mi'eessan si galee namatti tola. Yaa. Bakka booda wal agarra, shii bahuufi. Yaa, anillee dhiyeessii garaagaraa yeroo garaagaraatti yeroo gabaabaa keessatti qindeessee kan dhiyeessu beektaa, yeroo haaluma kanaan. Yaa. Mootummaa kubbaa miilaa Geeritooma. Yeroo abbaa kanaa Maakiin mootummaa kubbaa miilaa mucaa dandeessee ganna umurii 41tti saggaaruu dirree keessatti garmaamuu Roonaaldodha. CR7dha. Mootummaa kubbaa miilaati, namni haga isaa gitan qabu, madaalliin qabu Roonaaldoo yookiin CR7 jechuun irra deebiidhaan kan dubbatte Maakuush baay'ee gaddee jira. Portugaal waancaa addunyaa bara 2026 Meeksikoo, Kanaadaa, Ameerikaan qopheessite keessaa nagaatti dhaammatee bahuu isaatti baay'ee gaddee jira jedhe. Banana yaadatu. Journalist bara 2015. Okay. Fuudhuu baatus inni nuuf ጊዜ hundaa'u ንጉስ ነው። ለእኛ ጊዜ hundaa'u mootiidha inni. Waancaa fuudhee moo hin fuune, dhiisee moo hin dhiisne, Roonaaldoo CR7 inni yeroo qabu onnee keenya keessaa liphisaa, onnee keenya keessaa shubbisaa nu keessa jira Roonaaldoo, Roonaaldoo inni mootummaa kubbaa miilaati jettee kan dubbattee maakiin. Maakituu daqiiqaa muraasa duraa kan dubbateera. Guys, gaazexeessaa keenya jajjabeessaa. Akkas. Follow godhaa ምናምን maal taatan guys? Dubbii akkana mi'eessee isin biraan gahu jiru argitanii? Nuti isinii kana waa meeqaa bar waa meeqaan isinii hojii dhaabbanna bar isiniin kun hin beektan malee. Amma nam meeqaa kubbaa ta'anii deeggara jechaa jira. Amma sagalee muraasa tana dhagee bakka anis ka'ee kubbaa deeggaruu qaba, kubbaa ilaaluu qaba namni jee meeqaatu jira amma. Maakiin yeroo ammaa kana gaazexeessaa Muraar Sabaa dubbii dhaba qabdu, dubbii nama lafaa ol kaastee nama shubbisuu dandeettu, bifa sagalee miidhagaadhaan gurra nu buuseen warraaqsaa jira. Qimamoota maadaamii girgiddatti buusaa jira sagaleen isaa kan jechee dubbate. Baay'ee nama warraaqsaa kuni dandeettii addaati. Qimamoonni maadaamii yeroo ammaa kana haala yaaddessaa irra jira dubbatti. Sirrii. Sirriidhaa Maakush? Akka ajaa'iba. Yaa Maakiin, ammallee irra deddeebiidhaan sagalee kee kana guddifadhu, dandeettii kee kana guddifadhu, barnootaan gabbisee nama gara fuulduraatti Oromoo aadaa duudhaa saba guddaa biyyatti mul'isu ta'ee dagaagi mul'adhu jechuun ergaalee kana waan maddisiiste natti fakkaata. Muraaj wala garra bakka ba'uuf deema. Akkas Maakush. Nagaan tura hundi keessanuu. Maakush, ayi yeroo biraa yeroo dhufu.